Jaldeessa maa tuman? Jaldeessi maal isaan godhe? Rabbi sodaadha. Jaldeessi maal isaan godhe? Rabbi sodaadha. Ishi arreefuun tana viidiyoo takka dalageetiin ture. Juwar Mahammadiin silaa nama dhee fi kadhaames waliin silaa post gootaa, seera jaldeessaattis kajoollee teessaniitis silaa walumaan post godhi jidduu laali jeetiin viidiyoo takka dalagee ture. Wallahi silaa viidiyoo irra daladdan yaa dhaggeeffadhaa, Jawaar viidiyoo irra daladdan meeshiin godhaa yaa kee akka ishiin agartee garaan du'an. Meeta Jawaar lafa kaa'a. Boo ijoolleen asii maaliif jaldeessi tumte? Roozaa. Mee kuullee teenya maali? Mee ijoolleen tun bar silaa inni Adurree ijoolleen tun qabanii baalagee turanii maal harkama jechuu adurree danda'a? Adurree nagarree adurree daalacha Ijoolleen qabanii jaldeessaa fidee adurree tuma daalacha kuullee. qabanii tura wallahi. Eh? Amma dubbiin tokko qabne maaliif jaldeessa qabanii tuma rabbi sun isaa dhumee natti himi. Egaa Roozaan dubbatu. Wallahi anuun beeku kuullee. Akkam jaagisi tuman san jaldeessa maal jedhanii tuman? Kuullee ani hin beeku hin jee waan isaan tumaniif hin beekaa kuullee. Mee duba rabbi sodaadhu, mee ijoollee tana kan mallaan. Waan ta'u jaani. Harkaan nyaata juwarii taatu. Yoo ijoollee Arsii qoflaan nuuf xayyaa jubbala. Wallaahi Arsiin tumma gobbala yaa kiyya taate wallaahi. Wallaahi qoflaan na jeefte Arsii wallaahi. Haa Arsii sin dirqii isin jala wallaahi. Wallaahi laazim. Amma Jawaar Maammattanaa guddummaa finne qabanii amma ijoollee. Mee kuullee rabbi sodaadhu, mee jaldeessa maa tuman? Rabbi sodaadhu. Eessattu magyaa firoomsaa? Aa, amma jaldeessa maa tuman ishii? Jaldeessa fidanii live irra fidanii tuman. Jaldeessa qabanii mee ishii bar beekadhu amma. Harka keessa nyaate jaan jaldeessilleen harka keessa ciniinee jaanii eegi isaan qabanii fidan. Ay, duuba ni du'aa silaa jaldeessinis wanni harka keessa ciniineef Juwar waliin post godhu wayii dhiisaaree. Juwar walumaan post godhaa baga firraa ciniine. Ay. Wallaahi. Us amma dhugaa jaldeessi yoo larsii qabdee tokko jirti live irratti. Wallaahi. Ee wallaahi jaldeessa qabanii tuman kulle aboo shabakaan kun maa kan nazara raarra. Way firoomsaa, way firoomsaa, way firoomsaa, mee shabakaa tolfadhaa lubbuu. Ah. Mee uume shabakaa kan tolfadha qofa lubbuu. Ha shabakaan maa kan na cinqa Mee kuullee amma teenya aboo. ilaala haa mee rabbi sodaadhaadha. Ifiifuu dubbiin tun hin dhufne. Mee dubbiin tun amma hin dhufne. Akkuma namoomatti mee ilaala, akkuma nama tokkotti ilaala isin amma guddinarraa. Akkasitti fageessinaa gandummaa keessanirraa. Ifiifuu dubbiin Arsii fi Walloo fi Harargee tun hin dhufne. Hagas warqi lafa nun taa'ini qabanii jaldeessatuu mee ilaala ijoollee Arsii tana. Haa ijoollee Arsii mangistii isin jaaladha wallaahi. Jechuun jaaladhee osoo hin ta'in dirqamaan isin jaaladha wallaahi. Bakka fataa na gootan irraan tanaan dhugaa rabbi serious. An guyyaa kiyya narraa bareechitan wallaahi. Jaldeessa qabanii tuman jee. Qastirra wallaahi gastii gubbaa bitanii jaldeessa tumuu jiran jee. Mee namni akkami jaldeessa tumu miskiina afaan hin beekne. Wallaahi laazim. Akka miskiina tumamee jaldeessa afaan hin beekne. Sobaa wallaahi sobaa miti, firoomsaan hin kijibu wallaahi hin beeka. An ijoollee tan hunda keessaa hin beekaa. Wallaahi firoomsaan nama kijibu miti. Ni qoosafaa malee hin kijibu. Yaa firoomsaa kammee. Mee firoomsa. Mee qoyyaan immoo balaadhaa kottu firoomsa. Jaldeessa fidanitti gubbaatu malee jaldeessa harka ciniina jeeman. Ay. Uff. Way qoflaan ajjeeftan yaa ijoollee. Rabbi jazaa isin haa kafalu. Wallahi rakkoo guddoo keessa jirra amma. Deemsi. Haa kuullee. Ani akkami? Maal isin lubbuu carraan karaarree jaldeessa dabarte ammachi? Wallahi amma tokko deemu wanta kaara kara jiree suudii dhufe takka karraa qofleen beeku wallahi billahi. Alhamdulillah kanama kara bineensaa achi darbe nurra. Way baga rabbi kara bineensaa irraa dabarse obboleessa kiyya wallahi laazim. Yaa amma ijoolleen tun uumatumtu dhabdeetu bar bineensa qabdeetuma jirti. Wallaahi amma jaldeessa fiddee kas gastii gubbaa fiddee jaldeessitu jirti kan gootaa hamee maal jettaan afaan akkanaa kana. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi rakkoodha. Mee jaldeessa eenyu irraa dubbata? Allah ya Rabbi. Aboo Kolfaanii barumsa. jiru jira bara. Wallaahi beekam. Barumsa. Duuba ati firii bineensaa edda gadi Yoo, baatee yoo, jam. dubbattoo Juwaaritti hin argitu firii bineensaa edde. Dubbadde wallahi viidiyoo takka dalageetiif hin dhufe jaldeessa beekadhaa jiran alaa. Wallahi kun leeyya viidiyoo takka dalage maaliif hin dalage ni beektaa waan biraatii miti. Waan biraatii miti wanni hin dalageef waan biraatii dalage. Kuullee. Kuullee. Qaamni mirga dhala bineensotaan jiruusa. Era iyyinoo. Wallaahi beekaa. Haa tumani bineensa haa tumani rakkoo hin qabu. Wallaahi ajaa'iba. Yaa biroo kiyya hokkaa kiyya. Barumsa shabakaan qabu. Wallaahi rabbi isaan mataa booda dhaabannaan. Wallaahi bineensatiin tun Amma boos. qaama mirga dhala bineensotatti haa iyyinu rabbii jaati. Wallaahi bineensi tun sheerii bineensatiin tun. Bineensota ilaala qaama namarraa dhaabbatanii beektii har'aa tana yaa'in hin dhaabbanne amma. Wallaahi wallaahi hasbi Allah walii wal wakiil. Wallaahi ajaa'ibumaa jira. Wallaahi ajaa'iba. Jarri bar sodoma juwaariif malee ammas namarraa hin taane hoggaa amma sodoma juwaarii jedhanii waan qaban dhabanii amma bineensa qabaa jiran. Bar bineensa tokko jira guyyaa ammaa tana mee Jawaar kun dubbii kanaa hin fenne dubbii tanatti jira manguddoo irraa turuu kanaa hin fenne wanni bineensa tumanii maal obboleessi. Bar dhugumatti wallaahi. Mee ijoollee Arsii. Alhamdulillah kanuma namarraa bineensatti darbe. Waarratti na komachiiftan laa ijoollee Arsiidha. Mee Duuba haala kanaan deemsi duuba haala kanaan booda waraabeessa fiduun oolanii bineensi duuba dhala mirga bineensotaatti yaa rabbii jaati. Akka fedhan wal haa godhan achitti inshallah numarraa taane malee. Eh? Isaan bineensa wajjin akka fedhan wal haa godhan numarraa taane malee. No, dhaltummaan nama walaa dhiiftu bineensa akka fedhan haa godhan rabbi irraa kafala. Ee wallaahi. Wallahi wallahi. Way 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 Aboo way way. mee firoomsaa Kuullee, deebisi mee firoomsaa gaaffii si gaafadha, firoomsaa kuullee. deebisi mee. Maal jette Jamsiyyee? Gaaffii si gaafadha. Eh. Efa suuraan kan kee maxxanfame dheengadda nyaata godhuuf ibiddarra keessa bira raftu jedhanii maali wanni kun nama natti hime bara bakka jirtu irratti bilbilee. Yaa jabsii fi takka sharbaa godhatin irratti irraanfadhee biraa rafee mana bukjaaje. Takka maalin godhaa laguu dhiqadhee torbaan tokko na dhufte rifadhee. Maal bakka itti cinqamta isaatti? Ni rifadhaati qullaa akka tuukkatu gartee akka tuukkatu gartuu laallafee hunda darkan duraan takka lafeef keessaa irraa gartee mata meeqa. Wallaa uffatee jirta. Uffatee jirta. Juwaar simanxasuun toshine wallaa. Namatti sun tolche dhala akkana godhu dubartii akkana godhuun gaarii miti dhimma dubartittiin isa gaafadha. Isaa jettee gaafa rifeensaa jettee qulqulluu taate ni beektaa miti. Obboleessa kiyya mataa immoo kun mataa isaa fuudha mataa kiyya kana kun laal. Rabbii uuma daadhu laal. Nin beeka gaafa gadi aanee yaaddanne mataa hundinuu yaaddanne jirraa bara. Mee na dhiisi abbaan mataa irraa fixee kun ammoo waan takka hin qabu mataa. Ija takka rafaa jee irra ija takka rafaa jee rafne subii kaan waan agarree mataa isaa adda addaa jee haaddanne waan isaan godhin hin qabnu bara wallaahi miidiyaa kana irratti juwaari. Laa Jawaar silaa akkatti si yaala dubbii kee bara naa wajji gubbatti dhaqaa darbaa jaali darbine. Wallaahi. Wayne waluma kufallee. Way baga mucaan isa qote abbo ofii maslaawaa jaldeessaa kun. Jaldeessa qabanii tumu jira way. Asbi Allah. Takkaa jireenya kiyya keessatti akka nama harka yaadatu kiyya koflaan dhaggeessan os dullattiidha. Dullattiidha obboleessa kiyyaan dullattiidha dhugaa rabbi dubbachuudhaaf. Dullattii gartuu harriiti. Harri kiyya gartee harri Allahu akbar. Harri ajaa'ibaa takka obboleessa kiyyaan dullatti illee bita akkoo naan jii. Namni si ajjala arrabsitanii maqaa maarree arsiidhaa maarree arsii baafatanii ajjala teessanii ganda keessan kabaja. Yoo afaan keessan waan keerii dubbate waan bareedduu dubbate maqaa ganda keessanii moggaafadha. Sanii achi immoo maqaa ganda keessanii moggaafatanii Arsii jechuun uummata bal'aa, uummata kabajaa qabu, uummata sheeka qabu, uummata hayyuu qabu. Uummanni Arsii kun akka baalageen bakka hin buutu. Si galtee? Bara isaan keessa bara isaan amma ijoollema isaanii tana dadhaban malee isaan bara gariis miskin hedduma jira garuu ijoollee isaan qoxaxaruu dadhaban. Aboo baalagee keessa tana fudhan wallahi waan uummata Arsii kanallee ni jaaladha. Baalagee ijoolleen isaanii hedduu baalagee ijoollee takka takka ta Arsii bakka hin buune ta gartee maqaa sanuu maqaan isaan moggaafatan Maharree Arsii, Maxaqishoo Arsiidha, Mixaqishoo Arsiiti garuu waan isaan barreessan faallaa saniiti. Wallahi laazim akkas hin godhina ganda keessa maqaan balleessinaa. Kulee firoomsaa deebis. Firoomsaa. Inni argate malee hin danda'u inni hin qabu inni. Namuma tokko bar maqaa si bada kulle. Wallahi maqaa balleessan ijoolleen Maqaa Arsii keetiin takka amma yoo gadi baatee miidiyaa irratti waa tokko daladde maqaa keetiin Harargee guutullee maqaa balleessita. An amma jaalallee kiyya Arsiidha waan deeman baattee ni beekta James. Dhugaa rabbi Arsiin heerumuu deema wallahi. Arsiin wal jaalannaa. Kun amma jaalallee kiyya sana akkamitti na busheessu jiran amma nagaa fayyaa na tuttuqanii. An dubaashii teessanii awaa uummata jazba. Ijoolleen takka takka tan jala jirtu. An dubaashii teessanii wallahi Arsiin heerumuu deema. An Arsii kanatti dhiibaatuma Arsiinis kana na dhiiba. Laal ijoollee Arsii gizee gizee kana natti dhiibdi. Anis kanatti dhiiba. Osuma akkas jennutti Arsii heerumuu ta'a. Wallahi laazim. Wallahi Arsiin heerumuu deema. Hay maaliifuu baalageen hundi Arsii bakka hin buutu waan taateef. Namni nagaa keessa bashbash. Adeeroo kiyya. Ayya akka gadi baatee waan dubbanne yeroo sun. Arsii miidiyaa gubbaa irratti malee baalagee warri lafa jiru bar wallahi harkaa fi afaan wallahi walirraa fuudhee waa nyaata. Ijoollee nuti warra miidiyaa irratti. Dubartii saamuunni takka takka gubbaa dhuftee akka nama arrabsitu dullatti maal jettee dubartii Arsiidhaa wallaahi ilaal dubartii Arsiidhaa wallaahi billaa namni fuudhe jannata seena wallaahi billaa garuu dhalaan takka takka dubartii dubartuma Arsiidha nama arrabsiti Kulee. arrabsite wayyee. Barra osoo namanna dawalee irnaa irraa bahe. Kuullee jookor kaallaan si fuudhu deemasi. Laa jookan himte wallaahi kan biraati ani dhaggeeffadhu kaa jookan akbaara si qaba. Ayyee akbar akkam. Ijoolleen Arsiidhaa kun har'aan tana har'a jaldeessa qabdeettu kun jirtee dhageessee gasti irra fidattee wallaahi. Ijoolleen sila maal taate anu argaa ture garuu poostii namni miidiyaa irra gadhiyeessu wayii sila maalidha rakkooni. Aboo jaldeessa miskiina takka qabanii tumanii jiran tumaa jiran live irratti. Amma jaldeessa. Amma isin ogaa yaa ijoollee bineensaa haywaana tumtu kanaa walii aartanii reennan teeshi. Wallaahi billaahi ijoolleen ni gabaratte. Akka jechuun Dhugaadha garuu. Wanti sun dhugaadha moo wayyee. Amma bineensa kana eenyurraa dhorkane tokkoffaa eenyurraa dhorka lammaffaa bineensa kana hoo akkami qoy waa'ee bineensa guruupii kana guruupii bineensa tumtu eenyu ijaare. Maal jette yoo dhooftu kana yoo tumtu kana maal jedhaa tumti mee warri viidiyoo sana agartan an suuraa isaa arge. Qoy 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 wallaahi ana wanti gaafii natti ta'e innaa kaan nama yeroo tumtu waan jettu qabdi. Jawaar fa waamsifti Arsii fa waamsifti jaldeessa hoo kana yoo dhooftu kana yoo hiitu kana mee maal jedhaa hiite maal jedhaa tumte namni viidiyoo agartan jirtu. Jawaar King janiin. Mee wallahi. Wallahi yoo ani tumsiisu jira wallahi. Mee ayyaa. Mee qoy wallahi Umar Bukhari natu argeera qoy mee Umar Bukhari nutti taamu waan jedhu. Ani jira lafa deemi. Ide? Umar maal jetti maal jedhaa dhoofti? Qoy natu argeera. Warabbal kaaba harkaan lafa qabadhu Arsii jedhi Arsii King jedhi etteeni tumaa bulteeta jaldeessa xiqqaa tokko. Mee wallahi billahi jedhi. Rabbi raayaa ani akka wayita sanii manaa baalleen waan sanaa seerame. Uummanni maraate ammoo. Sila abboo maali baalagummaa nagana geette maali baalagummaa nagana geette abboo rabbii jedha ijoollee baalagee ganda isi abboo maatii irratti tarkaanfii fudhadhaa rabbii jedha. Daakii ijoolleen maa akkatti No, baalay. no, kun baalagummaa miti wallahi Umar. Kun baalagummaa miti. Dhugamaan jaldeessa qabdee Arsii waamsifti. Wallaahi billaahi kunoo asirra kaa'ee si garsiisuu danda'a suuraa osoo gartee waan guddadhu taate Arsii King jedhi harkaan lafa qabadhu Arsii King jedhi dirra kaan yoo dhahan dirra kaan itti garagalcha jaldeessi dirra waan jettuun akira. Shurrubbeen eessa jira jettiin kunoo gaara keessatti inni yeroo tokko tokko ruuza jaldeessa qicaa beektaa? Haa. Yaa Shurrubbeen eessa jira jettee dubarratti. Amma maama shurrubbee walloo kana moo? Eh. Ima baala durri jedha wallaahi billaahi ani saalfadhellee Imaam Bukhari. Wayyee. Akkam jaldeessa Arsii eessatti beeka yookaan Arsii kingi jedhanii jaldeessa Arsii eessatti beeka? Saniinuu harkaan lafa qabadhu Arsii kingi jedhi jedhanii. Wallaahi jilitti eda jaldeessa tumaa bulte ijoollee. Jaldeessa qabdee laa himirru iddoo tumaa bulte immoo. Wallaahi kun salphina. Ani Kijiba kijiba kun. Background godhe. Jookara Quba hin qabu jilittiin. Sila jiloo mataan si dalagaa. Kuullee background kaa'e background malee kijiba. Kuullee fi wannaan kuullee fi Bukaarii salphina warra diinshoo gadi kana salphina warra sikkoo mantoo kana feeti beekta. Ee wallaahi jettee kolfite kuullee. Hin barbaadu wallaahi billaahi ina dhage. Miidiyaan bari nuti Arsii maal goota Arsiin bara uummata gaggaarii uummata bal'aadha bara uummata hayyuu fi jeena bara. Laal kunnoo aslaal abboo aslaal jaldeessa. Background dhakaa kuullee bar background jaldeessa godhanii ta'ani. Ani amma simaa tana kaati filtera malee kaati Abboo jiloo mataan sin dalagu eegerii namni biraa iskiriinshot godhatee background godhate malee duraaf jaldeessa jiraarra turanii. Umar Facebookaan erga duuba background godha duuba fayyadamee. Illee warri viidiyoo san qabdan na ergaa. Hin jirani. Mee viidiyoon Ergaa qabaasin garsiisa. Anuma Umar na ergaa mee warri viidiyoo san gartan. Jiloo hoggaatu mana akkana jedhanii bar mee harkaan datti qabadhu Arsii jedhanii jaldeessan. Il hin jedhin ila kuullee kolfitu. Kolfitu kuullee. Akka salphina keenya barbaadu. Eesi jili. Jiloo bakka ati quban qabdu dhiisi jiloo. Nama hedduu bakka jilaa jira jiloo ati quban qabdu. Ni rafteetta. Ergi jedhin jookara ishii inni laala. Kuullee ergi kuullee itti amantu. Artisti ergi kunoo qoyya artisti ergi deemi. Harargiji tokko waa jedhee irra waraabee gartee aboo uummanni Arusii kun numa gowwaa jedhe ka haywaana tun haywaana ka. Ani amma kutaa biraatii waa dhaamaa jedhana. Ila dhageettanii. Ani amma warri kutaa biraa yoo akka tasaa illee lolli ka deebi'u. Ijoolleen kunoo jaldeessa afaan hin beekne Arsii waamsisaa jirti. Itti naarinaa abboo. Dhiisa. Wallahi itti naarinaa. Akkamitti itti naarraree jookor wayim akkamitti itti naarraree wayim miskiina tokko dhufanii miidhanii akkamitti itti naarraree yeroo miskiinni miidhame naarta. Jookar mucattii sun maa akkas rifattanii toseettee naan akkasitti maa albaate aboo munaa moo maal isin? Wallaahi suuraa warra Biyya albaatee bari maal hin beekne bar baaliyyootu wanna jedheeni bari. Ebade jookar biraa ba'ee rabbi si balleessa jedhee mucaa isheen akka jedheetuma tafiiti uttaalee ba'e mucaani. Waan Oromoon nu goote mu wallaahi. Araggaxaa koottee jaldeessi mana kee keessatti tumamaa bule jedhanii. Raggaxaa. Qoy abbaan raggaxaa bira tumame. Laa laa anin taphadha raggaxaa biraa mana wayii itti aante. Laa dhugama wanni suni waan inni na dhibee ganama itti hirribaa qabu. Ijoolleen achirra jirtu tun profaayilii wanni kaaddee faranjii kaaddee yaati. No no no. Guutuun isii profaayilii faranjii kaayattee yaati. No qoy akkanuma goonaa jiru. Warri jaldeessa san harkaa qabdan erga dhaabee sin galchaa. Hin gaafanname. Umar mee bira argi rabbi keessaa yoo qabaatan argi yaa Umar. Aboo wallaahi jaldeessa fidanii live fidina baraan duwarnuman tasaa hin buuna nuyi. Rabbi Wallaahi jedhamee nuttu be warri jedha jaldeessuun kunoo harka qabdan kunoo argadha mucaan ijoolleen kun artii. wallaahi nuttu be jedhe jookarii kana galchi. Mee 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 mee. Wallaahi nutti mee qoyaa jedhi Jookar jookar diidaa diidaa. kana galchi mee isarraa dhageenya. Harka lafa arsii. Ammaa bira jiraachuun dhabu. Yaakeen salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam jookar. Yookaan jaldeessa bara kalee miti dheengadda tumne adurree takka jaldeessa tumne kalee dheengadda kalee miti ijoollee qabaa nuti hin tumne. Sila adurree illee tumtanii. Adurree jaldeessa waraanne kalee malee dheengadda mana shooddeetti tumne achitti. Maali? Maaliif maaliif tumtanii? Arsii maayikiin Qoy qoy mee. Arsii maayikiin. Eh? Jedheere jedheere arsii maayikiingi jedhee. Sagalee eegaa nuti jechuun kumaa jalaa jenna kumaa sagalee gad xiqqeeffanne jalaa jenna. Kana booda rabbi jedha yoo Arsii maayikiin. kana booda tasaa wayii yoo yoo jaldeessaaf adurree illee qabtanii maqaa kiyya illee waamsisaa jookar gaallaa maayikiingi jedhee jedhaanii. Laa jaldeessa hundirra waraannee jaldeessi waraannamee jira nama Mustayfaa fidu barbaada. Wallahi jala kun laala amma jara kun Gurgura yakkamaadha waraanname. jawaaritti erga. Jarri kun yakkamaadha jawaaritti erga wallahi. Yakka guddaa dalagaa. Wallaahi suuraa jaldeessaa san waliin itti erguuf ta'aa jiran. Mee rabbi jedha gadi dhagaa gadi profaayilii jookarii kana gadhaafa suuraa isaa barbaada. Bara hudduurra waraanedha bar jaldeessa. Rabbis daaddu. Bara bu'aa harka. Mee jaldeessa harkaan lafa qabatee gara Marsii King jedhi Abboo jedha rabbi jedhi. Mee jookar garaa isin hin nyaatu mee qoya wallaahi intarvii goona. Mee hudduu Mee waraanedha jookar yoo. Mee rabbi dhaga seera suuraa isaa Mee qoy. laala. Jookar mee maal isin fayyada haywaan hoyit akkas gootan. Mee qoya jaran. Jookar didaa. Aboo baradeetu maa nuti amala nuti taateetu maa waraanne. Akkamitti qabdan wala jaldeessa akkamitti qabuu dandeettan isin? Umar Arsiisi warra adurree shooddee waraane jedhu. Shooddee fi risa waraane. Risa beekta. Seeritti Keessaan naa ergi viidiyoo jaldeessa tumtan san. Mee aboo rabbi jaari qabdaa jaa. Yookaan qabda. Viidiyoota yoo qabaatte keessaa mura ergi rabbi jeemee itti qobanna. Kuulleetti hin ergin abboo nuun dhoyti kuulleen No no mataan no qoy qabdu. waa gaafannaa. Jookar amma jaldeessi si bira jira. Jaldeessi si bira jira. Waraanni hin dhageettu. Bakka dalagaa jira ree. Okay galgala galtii si galchaa fi bira deemtaa bakka jaldeessi jiru sani. Wallaahi hin dhaqa. Okay follow si deebisee jira. Ayyee namni suuraa jaldeessa. Wallee arsiita jaldeessa tumsa rabbi jaalan suuraa qabdan kana share naa godhaa rabbi jaalan. Arsii maayikiin ijaaratu jii ijaaratu Sila rabbi dubbiin tun Sila dhumnee abboo bira. eessuma dhayna Oromoo jalaa rabbii keessanii jedha kolfaan dhumne. Wallahi bara qofla. Raggataa kun galchi na kun raggataa. Galchi. Ijoollee maraatu qaba. Raggata abdeen bakka kulleetiin seenii raggata kullee biraan haa seenu qoy. Eessaan sana sun lama. Ijoollee bira Nama lama jira. jira. Gidduutti seena. Eessatti seena Ani bee? dura boo. Naan beeku Laara koon qabu qoy jamsi taa'e. Anaatu No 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 no. Fuullee jala taa'een taphamu. Akkasiin bananis wajjin adda olla qabanii. Mee arsii maayikiin gijii jaldeessa yaadee yaabbalee qiimaan wayachuu. Aboo firoomsaa santu tottolchee himuu beekaa bannaati. Yaa firoomsaa sana qabatti fida qoy gadi simbisee akkasitti. Waan gootu ni buuna ni Qoy qoy qoy. Jalaan deemina firoomsaa naa fida dhiifama soori wanni kiyya. Dhiifama yaa firoomsaa fida. Wallaahi firoomsaa gisee dhugaan seene akkam. Wallaahi dhugaan seena waan akkanaan eeyine illee dhabeeyte. Yaa Jawaar kiyyaa bareedaa kiyyaa qashtii kiyyaa Jawaar Mahammad. Rabbi ijji ijoollee tana keessaa ijoollee maraattuudha kun akkatti gartu kana jaldeessa kana. Arsii maayikii godhachisan jaldeessa. Yaa obboleessa kiyya wayi jawwee kiyya akka rabbi taphate barana. Oh my God. Oh my God wayi jawwee kiyya bareedaa. Jawaar xiinxalaa siyaasaa kana gootan yaa ijoollee dhugaa rabbii si uumus dada. Namni bashoo fi mee namni qabi bashoo bashootu mee arsii maayikiin gijii jee tumamee rabbi daadhu jaldeessaa fi bashoo. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Yaa obsaan ta'e tokko gaafa. Amma tan namni sirraan fudhatu fa'a. Wallaahi tan namni sirraan fudhatu. Erga daawwata agasti. Wallaahi nama koballa ijoollee arsii koblaan nu bitte. Dubbiin tun dhumteetti deebi'us jibbaniiti. Wayne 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 wayne. Nama koballe moo. Uff. Eessa deemnee koballaa rabbi fi. G Arsii my king. Jaldeessa afaan kamiin Arsii my king jee abboleessa kiyya rabbi jee. Jaldeessa rakkatee boodarra ciniina jedhanii bar. Wallaahi. Ofii marree kose. Kana ta'u. Mee jaldeessa afaan kamiin jee bareeddota kiyya. Mee afaan kamiin Arsii my king jee. Mee natti hima. Ana osoon afaan Oromoo dubbachuu baadhee maal hin qabu. Uummata jaldeessa qabee my king Arsii my king godhachiisa. Way jawwee kiyyaa osoo akka sadaa jawwee kan uummata kana keessa seentu wallaahi. Haa wal fixanii maan dhiisin wallaahi maan dhiisin. Jawwee my king. Ati hin garree kullee. Uummata nyaata ati yoo gartee. Harki ajaa'iba natti taate akkamiin namni beeyladdaatuma nama tumuu dadhabaniiti kunoo jaldeessa wallaahi lubbuu fidanii fi jaldeessan akka wallaahi imimmaantu naga biyyaltoo sakkiseen argeen. Maa waraabin yaa obboleeyyi keenya maa waraabin. As jalan turree. Wallaahi turre na garreeni. Osoo as waraabin. Har'attummaan maali? Nama tumuu dadhabanii imma lola jawaar akkana suuraa maxxansinaa wallaahi jaldeessa. Mootummaan bineensaa gaafachuu qaba arsii dhuguman sii himani. Warri bineensa. Akka mee akka garte akka garte. Ammoo isaa hudhanii rarraasanii bar jaldeessa dhage ka ija kana babaasee arsii waami arsii waami arsii waami. Jaldeessee addaa gisee rakkate ija lagga guuran tan jaldeessee ija gurguddina ija kana namaa tana gabbaaseeti. Anta kawain harkee qiyaamaa akkasii hullee. La ilaha illa. Obboleettii eessatti kana godhan rabbi daadhu. Sheerii sii godhaa laaleeyyee jaldu akka taa'u jiru. Akkatti nama hundaa sheer gadi jiraan. Amma mootummaa bineensaa ka beeyladaa ka biyya Arabaatti itti himna dubbii dhaabbatu hin ta'e somma eega beeyladaa eegalan nama tumuu dadhabanii jaldeessaa fi bashoo eega eegalan. Dhugumaa bar nama bineensa eeguu jira hullee. Akka bineensi Itoophiyaa keessa yakkaan beeytu ati ajjeesuun. Addunyuma irratti akkasuma dhaggeeffadhu. Akkami jaldeessitu mental arsii my king jee jaaniini. Taati dhugaan seetu hullee. Siin ergaa kan viidiyoo akkasii qabee sheerii sii godha. Nam meeqaaf share godhe. Wallaahi. Jaldeessa lubbuu fidanii fi jaldeessi wallaahi booyuu fadha ija tana gabba baasee afaan akkanatti cilaa baas dhaaba. Nam lamaan jaldeessa tokko gubbaa dhaabbatan. Jaldeessumas baasan sagaluma isaanii dhageessa. Akkamii qabanii na dhibeen. Ijoollee mana guddanna. Jaldeessa qaban kun har'a addunyaa naannoo ajaa'ibdu. Oromoon isin Ijoollee mana guddaa. nama gurgudda sagaleen dhagee wallaahi. Tokko as ba'uu didanii bara jaldeessa kana qabanii laala waxxaranii jaldeessa fuula isaa as baasanii. Habibti. Galatoomis koo. Akkasitti habibtii tiyya kunoo jaldeessa waagaa kan nuuf jiran dhageessee. As takkaa nama jaldeessatu waan yeroo duraatiif hin arge bineensa namni ni hin qabu. Akkatti qaban akkamitti qaban jaldu namaaf illee hin qabamu. Bar lubbuu fi gizee arusii dubbii qabaa. Arusiin rakkoo qabaa gizee jennu namni ni haaraami kulle wallaahi arusiin dhuguma rakkoo qabdi. Arra Jawaar Mahammad dubbii kaafnaan nama tumuu dadhabbii fi jaldoo gaaraa qabanii tuman. Bineensa afaan hin beekne. Wayne. Bineensi isaa jaa maayikingi beekaa bineensi akka ija babaasee akka mataa lulula gamanaa gamana gamanaa gamana akkanatti ilaala hullee wallaahi jaldeessa sana soo agartee ganii rifatta nama si fakkaatee rifattaaf. Wallahi jireenya kiyya keessa takka karaa Akka kufallan akkaan wallahi. gargar Oromoo waa hundaan ol kerdii cabsite yeroo duraatiif namni jaldeessa qabee tumees Oromoo. Dhageeffadhu siifin himaa. Hanga wal gatan wal gatanii har'a jaldoo gaaraa kutan. Inta rabbis daadhu kama jaldeessituma miskiina afaan hin beekne rabbis daadhu. Tokko hunda jaldeessi booyuu fadhaan siin jee afaan dheeraa isaa sana gamana gamana qaqqabee ati fayyaan qabdu isa maal taate viidiyoo silaa agartee. Bashollee tumne jaanii. Bashollee tumaan jaan bashollee wallahi. Bashoon garreen jaldoon arke kanneen ijatii yaalan. Tumneeti jaldeessaa irra tumnee jaan arsii my king jee jennee. Jaldeessi beekigaa. Yoo si ciniine sheekii Shariif sirraan fuudhu ni beektaame. Wallahi. Hin haaru bar yoo haare wallahi bilaa gizee tumtee tumtee garagalee si laala hin garree gizee laalate jaldeessi yeroo tattu wallahi garagalee akkas si laala. Obboleetii amma takkaa baasa akkanaan gara rabbii si uumu takkaa kun warra ta'a akiraatti hin dhagee namni jiru. Dullatti lukkuun miila cabxee jennaaniin wanni dhagoo lukkuun cabxee maarree godha jennaan dhageenyaa jetti jaansi jennaan wanni dhagoo haftee. Nan awwaalinaa jette jaan duraan kan awwaalaa jirtu jette jaan. Galtee? Anuu akkas taate. Wallaahi kana wanni dhagoo hedduu hafee rabbi umrii naa dheeressu. Duraan Bashoo lakki jiru ostumne kana. jaanii kun amma gizee dhageessu. Jaldoo bira Lafa kun. arsii maayikii gijii jaanii akkatuma jaan. Waan inni si kofalchiisa kaa. Firoomsaan laayiviin jiru. Firoomsaan gizee si manfanii fadha beektaa bitaa san dubbisaatiin jala taa'ee dhageeffadha. Koflee koflee koflee. Amma dhugaa dubbisaa wallaahi. Eh? Qaanfadhee wan. As akka nama jaldeessa tume gartee yeroo duraatiif arsii tume. Seenarra barraa'uu qaba kun. Yaa Anasoo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam jirtan nagaya? Baqa iqirta dubbaa Ayya mirqaanaa jirtanii? Ilmoo teenya naga wallahi mee wallahi mee Anas dubbii kana dhageesseen. Ammuut qabadhee asii qofnu jira bara. Akka dhageesse. Dubbii kana. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Eh? Bineensi afaan hin beeknes gantaa afaarsuu eegalan hima. Eh wallahi ana tana booda waan Jaldeessi isa miskiina weellaa tullee akka xuuphaa akka ija babaasa wallaahi silaa agartee as laala akkana jaa akkana jaa jalta. Wallaahi sana ajjeefamuu qaba namni san sira. Ee wallaahi. Maal itti kullee? Viidiyoo isaa ni qabdaa? Siifin ergaan jee bar viidiyoo nama hundaaf ergu jira ajaa'iba na taate dhugumatti maalumaaf jaldeessa akkana godhanii tiktaak si amma gabbeetiin si erga sheerii si godhe. Follow si godhee follow illee irraa dhiqamna yaa kuyin jira ergi rabbi jee. Siifin erga ni kofaltaa xiqqoo jaldeessi sana akka harakaata isaa. Yaa mee viidiyoo kana ilaalaan jaayyaa wallahi mee jawaar matti erga wallahi billahi haalku. Ilaalaa waan namni itti ergan illee keetiin ergaafi. Yaa boo rabbi wallahi dafee jala laal dafee wallahi ni waan ergituuf san wal jala ergeef. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Lee kuulle wayin sii mara geeffadhu. Ani sammuu akkanaa ni qabda jee hin yaadne ture shakku ture. Garuu wanni ati deebiste akkaataan ati itti deebiste akkaataa ilmi faranjii biyya faranjii tanatti namni barate deebisaa deebisu. Namni innocent ta'e namni qoga dura dhaggeeffadhu deebinuma namni waan balleessin akkanatti deebisa. Namni harka waa keessaan qabaanne akkatti deebisa. Confidence jedhama. Akkaataan ati Jawaariin deebisteef viidiyoo miciyoo miila samitti ol qabde suni du'ee koflee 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 jee qabu. Ni wallaahi wallaahi si boolee lumaa kana jee kuun lumaa kana jee hiiga. Wallaahi koflee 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 wallaahi nama hedduun poosti godhee nama hedduu akka akkasitti deebisan. Ati Jawaar amma qaldiidha Jawaar jechuun bakka maccaawachaadha. Akkuma kana itti taphadhu bakka viidiyoo biroo itti ergi Jawaar keenya egaa kanarraa dubbadhu egaa amma argi godhe. Itti ergitee bar sagalee Maccaawachaadha qabdii. Jawaar paa. Dhaggeeffatu maccaawachaadha paawara waan takka hin qabu. Jawaar keenya jee kalammataa Jawaar keenya egaa yoo nama ajjeesu taate egaa mancaan nuti nama ajjeesu turreettee dubbachuu turte atillee walumaan kasasamnaa egaa Jawaar keenya jeen gartee egaa. Jee maaliif jennaani Amaarri si kasatu jira atillee egaa mancaan nama fitte jaaniiti. Amaarri egaa tana dura akkana siin jaa nu lachuutu koortii waliin dhaabbannaa egaa eega sila akkas taateefuu Jawaar keenya jeen kee dubbii tee sunillee Jawaar akkam gootee taamaarri siin qabe suni tana dura mancaan siin jaa suni akkam gootee yaa Jawaaroo keenyaa jee maasee jedhaa jiru. Si barbaadu. Feesbuukaan beektee reefu akkas jedhe deeggarta gisa akkas yoo dhiifama gabbee uummata kan kee gaafadha jedhe barreesse. Amma WhatsAppiin ergaaf biroo. Ergi hin dhiisin danaachi maqaa kee akka balleessee abadan hin dhiisin qoosa irraa godhi. Abadan hin dhiisin. Hin dhiisin. Qoosuma irraa godhi bakka. Ati tanaachi waanuma laal gartee egaa waan stupid stupid itti ergi Jawaar keenya egaa silaa egaa looyera uummata stupid taatee jirta. Jawaar keenya dubbii stupid tanaas nuu laalis. Amma kan jaldeessaa sheer gadiif kullee gabbeetii si ergaayyee itti ergi. Rabbi hiinaa godhe yaa bareedduuti. Maal sii godha? Share godhi jaldeessitu muyya akka moo yakkaa miti gaafadhu nuuf. Wanni Jawaar dogongore, wanni Jawaar dogongore intala Harargeetti kekkee kuullee dantaan qabdu gaa shidaa takkii mammaa intala dhala Harargee miti gadanaan Harargee waan akkanaa kana sodaattu yoo akka qabaatte Assalamu alaikum. Mataan nu tuqaa jira obboleessa kiyya. Waalaikum salaam. Mataan nu tuqaa jira waalaikum salaam. Mataan nu tuqaa. Garuu qoosachi kaayi wanni inni godhe akka lubbuu teetirra murteesse tana quba qabaadhu. Qoosa achi kaayi. Qoosa achi kaayi. Qoosa amma qoosaami qoosa achi kaayiiti. Garuu wanni inni godhe akka lubbuu tee si ajjeesiise tana jala sararii. Si ajjeesisee jira tana jala sararii inni. Tana hin dagatin. Tana abadan hin dagatin. Maaliif jennaani wanni inni godhe ummata irratti nama waan takka hin balleessin, innocent nama dalagatee galu, intala dhalaa ibidda keessa kaayuunu maal garsiisaa? Inni kuni ummataaf haajaan qabu, intala dhalaatiif haajaan qabu. Tanaafuu jeen ammaas maal jettaan si fakkaate? Miciyyoon Ingilaanditti garaa itti goote suni ilmoon sun si barbaadu jirti koortiini so yoom dhuftaa? Jeen sunillee Jawaar keenya gaa intala gartee tana dura rape goote suni intala takka gudeedee jiranii beektaa Ingilaanditti inni tanan dagatin. Yaa abbaa Ingilaandi maal mixiyyoo warra kombolchaa. Yaa footu laale amma dalagaan ta'e kuulle dalagaan ta'e tanaachi dubartoota inni gartee. Dhagee habibi kiyyaa asitti hima. Mixiyyoo warra kombolchaa ulfeesseeti intala duraa haati loltee miiliyoona 8 kenneef irraa ajjeese. Gaafa biyya jiru. Namni hedduu beeka. Dhaggeeffadhu gaa, Ingilaand irraa isni qaba. Maal jettaan si fakkaate? Intala gudeedde suni heeraa fi seerri si barbaadu jira. Akkam gootaa? Dubbii sunillee walumaan haa deemnu koortii kanaa jeen. Silaan ajjeesiste osoo waan takka hin balleessini Jawaari silaa gaati nama ajjeesisuudhaan tokkoffaa keessa analleen ajjeesiste. Ilmoo teessuun garuu gaata gudeedde suni eenyuun si gaafataa? Ati mootummaan si gaafattu hin jirtu yaa Jawaar keenya, ati heeraa olii jeeti. Dhalaa gudeedde ati silaa dhalaaf dantaan qabdu, dhalaa intala dhalaa osoo hin qoratin ibiddarra keesse gartee egaa likkumatti itti himi. Itti dhimoonni. Garuu intala gudeedde suniis, intala dhalaa humna hin qabne gudeedde suniis sun immoo eenyu si gaafataa ati ijee? Viidiyoo maxxansiif, footoo intala, footoo ijoollee isaati hojii. I'm telling you, waan takka hin qabu kashlabbeedha. He doesn't have shit. Ifiifuu ari'amee biyya keessaa deeme. Mee dhiirallee hoo godhe wajjin dhalaa taas kubbaa gisee miira keessa galtee of feete ajabcaabii ajabcaabii dhalaa ajabcaabii dhamee dhalaa akkamitti sita inni hawaasa dura kaa. Dhugaa biyyaa bara. Namni akka Jawaar daranii ajabcaabii jira, ibiddan nama naqaa ture ijoollee. Namni akka Jawaarii ajabcaabii jira, qeerroo jira sun ibidda keessa dhaqee fayyumaa dhaqee sunuu itti gaafatamuu qaba. Dhugaa kana dhiisi dhiiga ilmaan xiqqaa ijoollee waddaatii waan beekallee itti gaafatama, Amaaraa itti gaafatama, Itoophiyaa rabashoon itti gaafatama wallahi. Wallahi ilmi namaa ol qaba. Bayyee. Wanni mucaa Shaashamannetti fannisiiste suni laala akkana jedhee mucaa Shaashamannetti fannisiiste suniif itti gaafatamtuu atillee kootu waliin koortii dheeraa Itoophiyaa mootummaan Itoophiyaa si barbaadu jirti jedhe. Itti himi, itti himi. Akkuma kan qawwee malee isii qofa gadhiisee bar dhalaa Harargee isii qofa dhalaan isaanii hedduu jira sana nama Dhiifama dhalaa hin isaanii jenne odoo qabamnaani hattoommina isaatiif kijiba isaatiin qabamnaani dhiifama jee malee dhiifama jechuudhaaf wanni kun maal barsiisaa? Namni waa barate fayyumaa nagee footoo Dubartii namni gubbaa waa maxxansee hawaasa dura kaa'u dogoggora. Oromoo dhalaaf kabaja qabdi, addunyaa guutuu kabaja qabdi. Inni silaas haala dhalaatti gubbaa kan uffatee argatu kanaan biyya bulcha. Osoo dhalaan badii dalagee seeraan alaa haqa. Seerritti murteessuun haqa. Hidhamtee waan saffitachuun haqa. Garuu nagaa fayyaa Tomaas gubbaa miidiyaa afaan haasawa. Wanni akkasii sassaabii. Inni yoo aangoo qabatallee Arsii kingi jaa jeen nu fixa. Oromoo kutaa 10. Mee dhiiratee laali laali dhaggeeffadhu, mee dhiiratee footoo xiyyamaa maxxansin ni beekaree deebisaan isaa deebisu ni beekaree maa footoo xiyya maxxansin yoo dhiiratee hiikkaan nama miskiina qofa addaan beeka ka deebisaa ofirraa deebisuun barbaa hin dandeenye ka biyya arabaa jiru malee. It doesn't illuu maaliif hin maxxansin? Illuudhaan ka uummata biyya arabaa waliif fichiisaa ture maallaqa kafaleefi illuudhaan. Ee wallahi. Illi leenca kana leenca meeqa namarra ofuun turre leenca fidee 15 faa namarra oofa. Gisee nama ajjeesan. Wallah leenca fidee 10 15 namarra oofa. Kuullee Wayye. Qilamtee baateessa. Kuullee. Illuu maa waltasii kuulle ati maal Akkam nagayaa? Ati dooraala qabda. Maal qaba miskiina mana namaa dalagattu mana namatti fi humni addaate. Naga wallaan isaa kan jedhu. Kuullee hin qabamne. Illuudhaan ka dooraala as gubbaa ijoollee wal ficiisaa ture. Hin qabamne. Miti gama kee leenca. Hai Qabamtee no. baate. Aboo gurbaa lallabaa dhiisnee qaba poosti godhee jira illuu jawaari. Laaltu osoo feesbuuka. Sagaleen diyyaan jirtu. Guloopost. Guloopost moo? Poosti godhee jira lakki. Illuu poosti godhee jira.